Hope Channel Ethiopia. Baru sundu watae Isa dagenye Nupa chusindandenye Ya guftanu lalime Aga nargamne Kege sadu watane Jure nyanke nambane Uderati siwakane Nuja besati Karake ranu dabati Demsa sami jali kamne Malifta gofta Barrike nakuni Barota barsa Malifta gofta Barrike nakuni Barota gatisa Baye nagina Nagetinu nakani Gorsunu finakani Farsunu finakani Tupunu payate Jirmanu tiurate Nyararas nudukate Lift up, lift up.
ubatmu kurame baduf jira martura ikamu Akar gamnun amanti kenjabane wangela darar sine Malif ta gofta barike na kuni marota barsa Malif ta gofta barike na kuni marota gatisa kamjurtu urututa mati gofta aras jalawa kiyote bromsa genya kuta afafa jerkabuda afjenna ndumti kesani yero dobstan hundumati waqew sinin gaggare na gata tani mati kesin snagate we are aknam mocharar gettani saganta kan urdoftu urdofu dafi yero kana wanta dafajirtan tesani charar gettani waqo mudda ingalete fanna akuma jal kamne turre baromsi kenya kuni matio fijal da chuni wangere lewuda jenne jal kamne mati dafi abomi kunan uriti finne la turre abomi kunan if mati ni kara addate na kani wal kunne mejiro kani wal tida tulalle turre abomi to kofara kafne mashanafat ademnera ecalat ya abomi safa fara turre abomi rofan baye ballawan te fechudan kanaf jarwa kote guyarra kana isafe tumuru dafya lakuta arfan kanan tumuru dafya la garu waqiyo kinwortsi sufi dursne waqiyo ningafanna ngalanna waqiyon ya waqiyo bakenya makenya faisa kenya gudas glate fana kristos gofta kenya wanu jallate yero kana adduman bromsa kenya kara addate nu yakabsifte mammo kuno yero kanaf kanto ergalan iskalakin yawan uftef galan sifata o amma swa iskalake fay bomiketi
waye mate kenya wajinu tikam yemu barannu kana barsisa kante furake wa around bakinya ergi manne kenya mate kenya no sakadun fatti akadu biketa kajiranu fimanu gargari singel kamna tumu regla tekenu kopes maka kristos faisa kenya ti amen ega kuta nafafa kana kesetti abu mutawarra fan dura yututu katurera isa harra kana garu cunfine ila la jechura kemtina kanimati wajin wali qabatu abombi enne akmas betal bomin toko kase makolitikan jurusoni enne gara tumra juru urtufenya noti mati kenya wajin kanu yokan mati nil manna mota Orisan yang jinii ulit kenyang gari akasan kawatan ibu kanisanin dan garuda. Seri wa kenyang gargar, abuni wa kenyang jadi berrepame. Jadi ni kenyang wa kajina katu fayata kajranu, awasa jina ga akatanu. Akau semua mati kenyang jina ga tak kajranu. Kajil semua bora jadi ni kenyang jenne imbadu abumi kunjat curan. Kenapa? Abumi nak kuma nalega abumi ni gara gajalla janjiran suni abba ke fara ke ulfuna kenni kanjirun yemujal kabu roder bilale turre abba fi fara fi ulfuna kenni chumach wakate atamitti mo mati jina kenni wal kabatu setan se kenno fumo ina jesini ina jini ina tini in sobini ina win kanjiru yogo wapsine dale jechudan worre kuni akajinitti mati ni otu ojira olche jirenyu mati akajala wakiyoti jira chura yudarbe adunyanke nyaku rakoto kumule jira atiyo chudan mati nki nyasta kumule jira ata adunyanke nyasta kumule jira ata wako oskana warbada akkanu yara kumule jira anu lafte kenya adunyanke nyakuni akashira kumule jira atu warbada wante evi akata kama yara kani lala munga wama jechan baya tira abumi kesa ni Japan kan jauh, Nigeria kan jauh, so ni, mati mungkin le, Europe boleh sahaja so. Jadi orang tu muncul bumbela fati gali sana jadi kami hamar rata itu yang nani, setan ni yomilkai, hamat umrati ada me, mati nak lupa boleh boleh so, kurang wanti fi, kan rata mumilkai, namun ni bayen, bulan hulat jisani ruah beli kalian dua tu intane, bulan ni bayen, hulat jisani ruah curan. Kanaf abba mana fati mana hati mana abba mana si abba mana ada mana sa kurimo gutumma gututi serawa kejon falla juracu setanju gutumma gututi mana kini reti mati kini reti galak kini reti mau usagar si saya curan kanafi lebih kuni waktu yang beriti bayi hamada lubu waktu yoga ikan Yesus kau waktu orang kanafi namun kambran itu buhin dendau ne akal fati kau la Yesus di nala Emem tu wakai orang tu kalau tamat ni, matri mau berdua semua itu, matri mau difikiratu, jual mana faham hati ani, isan kamu tu kota ani, kamu gerut kosan Yesus dah, abang ilmasa adjesenan, hati mana abang adjeftejenan, namni kamu sa, wali masa, ufu masa ke adjesen dia cula kenaf wakai yun adjesen kan juru kuni, matri fikirati akan nujudu berbada, ni kambran. Aku pun sendiri tidak pernah dapat ni. Ada yang negara tumurati firud afi segenta kenyang kita afrin gol labu afi. Ini jinkan juru. Ini jinkan juru juga benna untuk tekenya. Hamadu bijawakan itu. Abah mana afar? Mana agit duiti hari roja lah butuh mati akan nebel desu. Mana semua akan diigu mati bayar sakan diigi. Sakan akan ni macam ni kul kulu ni nuti mukain ngurusu. Kerana serah bumi wakil sudah curan. Jauh abban mana hati mana sahaja berawal jinak kisah jiratum berbadu. Hati mana sakum akan ada curan. Wan fisa hati berbad ni. Hati mana abban mana sahaja berawal jinak kisah jiratu aku am berbad ni. Aku makan hati mana sih berbadu. Lama sana juga orang reti nafah gudak kawan bekan ni. Edofin jalan ni hati mana Kena berak cinta tu aku am berbannya, bagaimana aku makan ofisa sehingga cukup aja curan. Eja, wak ayuhin berbannya, kesa senani mati ofikan gadis Yusuf mana ofikan diu gacura, undum turut rafik gacu turut jadi curan.
tokkoffaa Qorintos boqonnaa 7 di kaasee amma 4tti kan jiru abbaan manaa jaalaan haadha manaasaa bira haga'uu jedha. Kun Waaqayyoo wanti hundumtuu jaalaan akka ta'u barbaada. Humnaan yookaan dirqiidhaan miti. Haatumti manaa keenya mataa ishee humnaan otoo hin taane jaalaan akka abbaan manaa bira ga'u. Haati manaas jaalaan abbaan manaa ishee bira hageessu jedhaan. Kun egaa jaalaan waan ta'udha. Wanti nuti ammayyuu waan saala qunnamtiin kun jaalatti kan hundaa irraa kan hafe akkasumatti kan ta'u miti jaala guddaa abbaa manaa fi haadha manaa gidduu jiru mul'isuudhaaf ijoollee godhachuudhaaf duwwaa ta'uu hin taane jaalli lamaan isaanii gidduu jiru mataan isaayyuu gama kanaan akkana jabaatuu fi wanti kun raawwatama irraa kan hafe akkasumatti namni horii miti jechuudha. Kanaaf isaan humtuu jaalaan gochuu qabu jedhee dubbateetu lakkoofsa afur irratti immoo maal jedhaa? Haati manaa abbaa manaa ishee malee dhagna ishee akka jalatti gochuu hin dandeessuudha. Kuni wanta jala muramaadha. Abboommiidha kun. Yoo akkas ta'e gareedhaa miti jala muramee kan dubbatame. Maayinni haati manaa abbaa manaa ishee malee dhagna ishee akka jalatti gochuu hin dandeessu. Abbaan manaas akkasuma haadha manaa isaa malee dhagna isaa akka jalatti gochuu hin danda'u. Akkas Waaqayyoo Waaqa walqixxummaati. Waaqayyoo eenyuuf iyyuu hin loogu. Waaqayyoo isa dhiiraa sodaatee abboommii isaa laaffisee ishee dubartii immoo waan ishee humna hin qabnee fi abboommii hin jabeessu Waaqayyo. Kanaaf mirga walqixxee kenna Waaqayyoon ilmaan namootaatiif. Namni hundumtuu nama Waaqayyoon duratti jechuudhaan dhiira yoo ta'e dhalaa ta'es Waaqayyoon biratti garaagarummaan hin jiru waanuma sirrii namoota irraa barbaada Waaqayyo. Abbaa manaarraa wanta barbaadu haadha manaarraa barbaada. Namoota baay'eedhaafi yoo haati manaa isaanii nama wajjiniin afaanumaan yoo haasofte yoo arganii hin maraatu. Wixii isaaniitii garuu kabaran jiraachuudhaaf wanta mirga qaban itti fakkaata. Wanta humna qabanii fi yommuu kan isaanii ga'u jabaatanii yeroo kan ishee ta'u immoo wanta addaa wanta godhu tokko iyyuu hin jiru jechuudhaan. Gadaaf gooftummaa hin qabu haati manaa abbaa manaa ishee malee dhanna ishee irratti gooftummaa hin qabdu akka barbaade gochuu hin dandeessu kan jedhu kuni akka barbaadama kan biraa jiru jiraachuu hin dandeessu. Eeyyama abbaa manaa isin barbaadu wanti kun abbaa manaa ishee malee kan jedhu kuni abbaa manaa ishee eebbisiisu hin taane abbuma manaa duwwaadhaaf kan ta'udha. Haadha manaa duwwaadhaaf kan ta'udha malee nama kan biraadhaaf kan ta'u miti. Kuni Waaqayyoo haadha manaadhaaf abbaa manaadhaafi gaa'ela keessatti kan isaaniif kenne waan ta'eef kun digameennaan kun cabeennaan kun tola gadhiisa jennaani maatiidhaaf jeequmsa guddaa fiduu akka danda'udha. Maatii namoota baay'ee sababii kanaatiif illee dhiiga dhangalaasuu fi gara ajjechaatti darbe waan ta'eef kanaaf kun eegamuu qaba jechuudhaan maatii keenyaaf jennee sira Waaqayyoo kana eegna. Waaqayyoof duwwaatu hin taane maatii keenyaaf jennee sira Waaqayyoo eegna. Yeroo baay'ee wanta Waaqayyoo nutti himu sun akka mataa keenyaatti akka nuuf ta'utti yoo fudhannee gochuudha yoo baanne Waaqayyoof akka ta'utti yoo yaadne dogaggora guddaa keessa jechuudhaan. Kanaaf maatii gidduuttis ta'e olloottan gidduuttis nama kan biraa gidduuttis rakkina guddaa kan uumuu danda'udha jechuudha. Haati manaa abbaan manaas waan kana irratti baay'ee waaqoon irratti gaafachuu turre jiraata. Baay'ee waaqayyootuun margaa irraa kan hafee seexanii nama qorara hundumaayyuu. Foon keenya dadhabaadha. Waaqayyoo garuu jabaadha. Waaqayyoo nuun ol jira. Waaqayyoo eenyummaa keenyaa ol jira. Waaqayyoo foon keenyaa ol jira. Waaqayyoo seexana diinaa ol jira. Kanaaf Waaqayyoo hin qabanne waan kuma nuun qabnu. Isa hundumaa garraa jiru. Isa hundumaa danda'u. Isa hundumaa nuun dandeessisu. Akkuma macaa qulqulluu keetti dubbatame iddoo baay'eetti isa nuun dandeessu Waaqayyoo wanta hundumaa gochuu akka dandeenyu ituma beenu jechuudhaan. Yeroo baay'ee namoonni foon koo na dogoggorse, seexana na dogoggorse jedhuun. Nama na dogoggorse jedhuun. Namni waaqaan ol miti, seexanni waaqaan ol miti, foon ofiis waaqaan ol miti jechuudhaan. Namni waaqa, maatii waaqa, waaqaan jiraata, waaqaaf bitama, Waaqayyoon dhagaa, waaqatu geggeessa waan ta'eef. Kun akkaataa kanatti ilaalamuu qaba jechuudhaan. Wanti kun baay'ee hubatamaadha. Barumsa baay'ee gadi fagoo hin barbaachisu. Waaqayyo yeroo baay'ee ofiisaatii waan hin barbaanneen Waaqayyo waaqa kan biraa nuyi akka waaqessineef akkuma barbaadu waaqa kan biraa akka nuyi hojii hin taaneef akkuma barbaadu waaqeffannaa isaan akka inni hin qodamne akkuma barbaadu walitti dhufeenya abbaa manaa fi haati manaas akka inni hin qodamne barbaadeetu
fakkenya walda kristatif fakkenya dubartitin ka abana farmagiddo akata kadan ka jechudan nafi inni kambran ittas dekano tudaldo wai hannati handi baye gereda wanundum tuwe gawantu wakiyo nufkenne akkanu ingonef wakiyo kenutime wanta bala gudda ka wujrenya kenya fjenne ilale rajal ka masayu yechudan kanafi mahatini mahategiddu tudalda wana ma daraje tokana mahategiddutti wala tuni marbatiso robaye abamana jala hatimana wahati nagamagun wana abamana akawo atimana oxite jala futi kismana no bariyati yero aban mana minan kawu be bunafajra ye munikawu hatimana ostenitu raguguru dan san gugroni fo ambrati miti jirenya mat scientifi wanan kate jira geru kuni hannanta undra jiratu yuma wangare goneyu yuma bamana dafi etini wanta isafto binna jole dabinna wanta isanifto wamna kinyafto yote elne kra hanna abamana twin bekin gochun ranjiratu hatmana akuma kana fallasa abamana si otu hatmana imbekini ishigela oksiwa gochun ranjiratu wala toyin kaban sando wamit obulan holatu ranjiratu robaye bulan holatu munaki sawanjuru yulendurba wanta jento ko qabdu yu wanta qaban wodin fayda mani garida wanaka cosmetic si yu qawatani qawati yedda qawatani garagara fayda mu yote e yo fayda mu barbadde ittimul difte ittimte fayda mu qabdi bulete she dura to chinin biki no wago chura jechuran kambras malak si ojirati wanagaru walifkenya kamati malesa wadosne wangon ni kambrane mo jolden abba farasaniya to yinkawan yo kambraj yo baye nagma wante kase goni jolden yo karar gaten warasani jela hori malaka kanfudan juro malaka jela fudan to dimatti bo kana waqe morbat yo kana baketite yo kana dakete yo krasera tribata rakanafe oto banke mbekin furun salanjrat wato ko yichudan kuni abba fiyatu miti hado fiyatu miti waqiyun hatoda kuni jirenya mate baye jeka namni mana sa akwar bade waqata doksuin kaw ro baye ne monne qulfiya manatu sand wache satni ke sawanta qulhum ke sakanitu ittiran cisarra kanafe manat isni yobani matin ona mata uda abata jennani jalade beni fudani jennani kun baye rakisa sinitani ma boti mana ana mana ke san cala qulfi ke sayo manatan hati mana sak makana jolle ke sancala qulfi yo manatan enekuni waqe ngudda gadde sisa hati kenya abban kenya bulesi kenya buletin kenya anaf isunif yo ina namne qulfi ne man mundendo wante kuni mo waqe yo baye kanati ittin tolo mo kana bonu mati nakas kun mati waqa mati gofta ta undan dan wante kanaf dubbinan na mati ke sagal mundan jiratu wa amana kenya manage yara baka edon aman sisan nuf manakenya wante wa amana imbodo jechudan manatin busete jennan burri manatte boite imbane jechudan kuna katakanat dalamu qaba jechudan matin tokko kam mati sati qofoto intane kanu la sati qabenya waqeyo namakan bratif kenne jelafude gemachu namasana wotu mate kanjeku erodamni beto gawagetani beto wasindra hatami bet bena numtikenya wagenne bena manra hatami bena jitra bayna majika kesmana mabayajika wangudato wantekwato utumbe kini musindra batu namme musindra fu bayasijika kanaf gamachokenya bayamida irenya furakenya bayamida grobayemu wa namme ndra hatu jechito kojira isa hate chala sajala hatami tu chumba malala sababu insana makan brashakina nama shan nama jashakina kan fure tokku wala yachuda mana ke sati wabade kan brala shakina yachuda kanafi innum tijala bade mata sayu cubu kan brake sagala wante yakkal mara wonne yachuda hanna hanne nama sadam mona makan brake ni shakku gochi simne nama naga noru kullu kanaf baye matin kan ratolif egechu tajirata ollakenya awaso yindiranu baye egechu kam akamatit ollankenya wanta bakkeka ullankenya wantani bakket ramfate qabenya sa isaf debu qaba qabenya sa isaf akka kakke sinti ega motojira ta echulan wolif enne
waliin gootu jiraata waaqayyoo kanaaf kaaye waan ta'eef maatiin maatii wajjin akka jiraatuuf nagaraan ollaan ollaa wajjin akka jiraatuuf kanaafi ollaan keenya maatii keenyatti aansee kan nuttanu waan ta'eef eeggannaa isaaniifis gochuutu nurra jiraata jechuudhaan inni kana fakkaatu ammas waa'ee sobaati sobni waan salphaa fakkaata ani dhugumaan isinitti himaa cubbuun sobaa baay'ee gareedha cubbuun sobaa baay'ee gareedha. Namootatti baay'ee wanta salphaatti fakkaata waa sobuun garuu sobni akkuma warra kan biraa jireenya kiristaanummaa keenyaa nu duraa faala. Kanaaf keessumaa maatii keessatti maatii yeroo hundumaa walii wajjin hin jiraatan wal sobuu irra hin jiraatu garuu akka carraa ta'ee maatiin baay'een walii isaanii hin sobu. Ijoolleen baay'een abbaa isaanii hin sobu. Ijoolleen baay'een haadha isaanii hin sobu. Haatis ta'e abbaanis sobuu irra hin jiraatu. Obboleessi obboleettiin sobuu irra hin jiraatu jechuudha. Kanaaf jireenya keenya keessatti maaliif waaqayyo akkana jedhe waaqayyo waan nuti quun barbaadu waaqayyo bifa isaa fakkeessaatti waan uummatee fi akka isaa akka ta'an barbaada waaqayyo. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bila dhufee keenya lubbuu isaa kennee fi jalqaba waaqayyo ilmaan namootaa humna cubbuun isaanii faalee jennaan amala isaanii seexana fakkaachuutti wanta dhufee fi karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jireenya sana immoo lammaffaa deebi'ee haaree namni waaqoon akka fakkaatuuf irraa kana fi namni waan biraa akka fakkaatu miti. Kanaaf sobni kan seexanaati. Kanaaf macaa qulqulluu keetti iyyuu seexanaani inni sobaadha abbaa sobaatis jedha. Kanaaf maatii keessatti waan kun jiraate jennaan ammas namni isa kan waaqayyoo otoo hin taane isa kan seexanaa sana hojjetaa jira jechuudhaan. Kanaaf waaqayyo kanaaf jedheetu jireenya keenya hawaasummaatiif jireenya keenya jireenya maatii keenya eeguuf jecha dubbii qajeelaa kana nuuf kenne qajeelfama qajeelaa kana kanaaf nuuf kenne jechuudhaan waaqayyo. Qolaasaas boqonnaa 3 lakkoofsa 8-9 yoo ilaalle amma garuu isin dheekkamsa aarii hammina maqaa walii balleessus hundumaa ofirraa fageessa dubbiin nama yeellaayisu afaan keessan keessaa hin bahin. Inni kan biraan sagadarraa soba walitti hin dubbatina. Biraan deebi'a kan soba walitti hin dubbatina. Namummaa moofaa hojii isaa hundumaa wajjin ofirraa baaftaniitu isinii. Isin maatiin waaqayyo, isin maatiin gooftaa, isin kiristaanonni, isin ijoolleen waaqayyo, isin qomoon qulqullaa fi qomoon foomaan kunii namummaa moofaa ofitti baaftaniitu isinii. Kanaaf soba walitti hin dubbatina isinii. Inni garaagaraas rakkoo kana kan fidu dheekkamsa aarii hammina maqaa walii balleessu hundumaa ofirraa fageessa dubbiin nama yeellaayisu afaan keessan keessaa hin bahe. Maatiin dubbii waliin yaa'isu walitti dubbachuu hin qabani. Maatiin wal jaallatu, maatiin waliin sodaatani, maatiin garuu karaa kan biraa dubbii hin taane walitti hin dubbatan. Kabaja maatii beekuu qabna. Jaalli maatii akkuma jiru. Maatii biratti ofirraa buunee akkuma nyaannu, akkuma dubbannu, akkuma jiraannu garuu dubbiin barbaachuun immoo isa keessa galuun immoo irra jiraatu. Maatiifis eeggannaa godha. Maatiin kabaja qaba. Maatiin hin jaallatamarraa kan hafe maatiin kabaja kan hin qabne miti. Akka barbaanne keessatti waan hin taane kanaas hin miti. Harabii keenya, abbaa keenya, haadha keenya sodaachuutu irra jiraata. Akka barbaade waa keessaa irra jiraatu. Haati keenyaaf abbaan keenya seenu irratti akka barbaade naasa irra jiraatu. Dubbichi gitiin qabu waan ta'eef nama yeellaasisa. Haati intala ishee yeella'uu qabde abbaan masaa yeella'uu qaba waan hin taane dubbatee ijoollee isaa bukkeetti dubbii nama yeella'isu haasee ijoollee isaa waan hin taane barsiise ijoolleen isaa isa madaala waan ta'eef eeggannaa barbaada kun jechuudhaan. Kanaaf dubbii soba walitti hin dubbatanaa jira. Dubbii soba walitti hin dubbatanaa. Garaa kan biraan masa fi boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irratti kanaafis namni addumaa addaan dhugaa namatti dubbatu jira. Kanaafis namni addumaa addaan dhugaa walitti dubbatu nuyi bu'aa dhagna waliiti jiraan. Maatiin maatiitti namni nama kan biraatti ollaa keenyatti iddoo hundumaatti namatti dhugaa dubbachuu qaba. Firoottan koo sagantaa kana kan daawwattan maaltu nu godha sobne namatti dubbii sobaa dubbanne itti dubbiin dhugaan jiru. Dubbiin waaqayyoo otoo jiru inni fakkeenya Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka hordofu nutti kenname dubbiin dhugaan otoo jiru Kiristoos gooftaan keenya ofiisaatii dhugaadha. Ani karaadhaa jedhe ani dhugaadhaa jedhe inni dhugaadha waan ta'eef otoo kan isaa jiru akkamittiin namatti soba dubbanna.
Rodaf namni wa min awai barbad. Ana wonni ma maksum wa makan ma masakan bayan jalan duan. Sobi dubbi mi esen. Ashaboni itto mi ese. Sobi mo dubbi mi esado. Mani mi nyanguni. Akamitin sobi dubbi mi ese. Rodaf namni kan namde bu namni mu sobi wa dubbate jedu baye impagato. Karaf ini yute jennani wanu dubbanne uga fakkat yero daf ulasna awanne somne dabarre otwin trenimmo kraki nyaret dufe dan qawmu danda wante haturu yote tawo sobeke nyino ba uga kantani malif salpananoti atu uga nyiru dubbanne isun wayyu asawusna isun wayyu malu dubbanne malke sam borgen yorgen ismanu fayda kun kanan kanuf kanaf namni wali sat uga hadu batu namis bof ke sabas hegatu musagale waqiyot dinya sal na akajran no ndo baaje nama sobe jennani baaje gereda do sinitane man namo ta baaje safara kenya biya kenya beka ro namni ro baaje soba baaje su namni namo to wana timi jettani yo timtani wana kasin nagi yo jettani yo sittime yedo na wonte yo sitti abalu jennan ala sadis do bi sadis do gando potni wante en so wante salpaccu da kon jeccudan salpaccu sarpaccuf goftanu numne no ina kabajati ina mol finate wandane fikenya makwajalan no kamramit fikenya makwajalan akka biwaqi yotikran umami annama nama garidani ani nama gati jabesan annama salpamat jenne of makenya of kabajalan namira kaso gode jennani of masa kabajo do wate wande kanafi matin waqon jallatu sritis waqi yo wajin fikenya gari kabufi sirit sawaqe fatu duda yokat aman akasi kana ala saati dawar saade way sirawaqi wadbi waqi way wanke jela kana fikenya yimu itijiranne jennu akamaatiitti waqiyon kanjalannu abombi sa kanennu isaf kanjiranno maatini nui dawar saade na ala kana dawar saade wanta gaare kana dawar saade maatin baaye jolden baye mati sane cala fagatani ndewani yo baye ke cala te foje sale yo deben rakna fe ke sejira e musan derban mane mudabatan abba malakane fagato elme fagata de akabba mane boshetti elme mane boshudaf asara bala tawante borisan kambran waka tanse mati kenya wante fe iso mati kenya rama regone ro baye de chudana akbre yo qarom ne jenne nu ke sa wante suni mamulda tawante fe wanga de borsta ala gone kan ba tu de wasna na ma tsafa ke sa de bike sa ti kana fa ke tin dubbe musim ma tan sayu ba kun naja da ko to ka tin mural tani amma sabbomin seran wanti kajelata es enni waqi yo gofta han kesan biya daro da fitti adem tan kesati akko jetani bisin borsuna abome kanatti ane kan jiru da ja amne sai adem san ke sati biye ta ko biya kan brat dai majuru akata bi cheketti tijratan mo waqe qayr fa musa te genera biya yolin sai ro baye biya raknaf biya garbu ma ke satu grabe bil sum mata dai maturan no fakinya kan to grabe bil sum mate mu ade manen mo ye mo citti jiratu jal kawane mo biya garbu ma te kan sa kan drenya akabe bil sum masa tingesne wa ko rose qayr fa masa ne ken kana kan sin timo ne musen dubati kunisi esingu tuma break drenya kesani serata isafi abomisa warani isin jolde kesani abomu egudaf waqayyon gofta kesan akasudatani fi berdi kesani akasani eratu fi kanin kenema yadaja waqayyo malif kenne berdi ken akka eratu waqayyon gofta ken akasudanu niku wanguda waqayyon sodacha berdi ken erate yennani wankana chalunju namni sura waqe yom male bafde ujrata ujre nyemti safi chulan kana kanitti majuru ammaste yennannuti biye rakina kana kesa biye chubuda falamte kana kesa grebiya qulqulusna tiyem ademnu kana akka bela fakana akka jiranne be kamada kana arasha kala kana mo jirenya samal tijranu mate kenya ujin mati seme ujin kan jiranu jirenya arasha kala lalaka ni shakala ye chulan kana musedi kana imam na kosa dira ega ya style agege sa edikani harawa ko nutikandu botu
gari akasif tawfi akma waqiyu inni kan abota keti si abuda chisetti si biyan nif damma basu sana kesetti gudda bayacha akka adem tufi wanta kana ofi gadduti ojjettu mbayata ati e wanta waqiyu si abumi wana ojjette zarinke bayacha dema wolorarema jolde keti bayacha dema zarinni kukulota kan sanyin tolota la prati baya chade sawakradu watu ndale namota baya du kensa ni bade ankadam beko ani muriko kan tiwan baya beka ugan sin timagana kene mota baya beka kan keb bade rawote zarin sa ni namakan ntane kumon sa namakan ntane jorin sa namakan ntane dokko le kesa kan imbane jolde bayo kabatan toko kesa kan imbane kuni abars to fit finu la jechuran akkasira waqootti jiraachuu dhabuu keenya irraan kun ta'e buyuma keenya dhaguu isu keenya irraan kan ta'e maatiin keenya kanaaf badaadeem har'a dubbiin waaqoo kan nutti uumaanni maatiin keenya akka jedhe zariin keenya akka nii baatuuf kan walirra barbaada waaqayyo horaa baay'adha jira waan ta'e bara dhiiraa kan jiraannu barbaada waaqayyo umriin keenya akka gabaabatu hin barbaadu lafa kanatti illee umriin namaa gabaabateera waan ta'eef kuni israa'elitti maara waaqayyo musana keessa nutti maara ammoo waaqayyo gooftaan keenya kana barbaada waan ta'eef ati waaqayyoon gooftaa kee garaa kee guutuudhaan humna kee guutuudhaan jaalladhu dubbiin ani har'as si abboomu kanas garaa kee keessaa haa taa'u isa kana immoo ijoollee keetti miidha garaa kee keessa kaawwadhuuti ijoollee keetti immoo himi maatii kee gorsi buleessa kee buleetti kee gorsi garuu jalqaba garaa kee keessa kaawwadhu maal jechuudha jechuun waan hin qabne namaaf laatu waan hin qabne namaa kee hin dandeessu waan ta'eef. Abbaan ijoolleen isaa akka ijoollee waaqayyooti akka isaan guddataniif akka ijoollee kiristaanota akka isaan guddataniif waan isaati hin qabne waan gochuu danda'u tokko yoo hin qabu amma fedhe yoo cehu hin jiru waan keessaa hin jirre namni nu madaalu keessa keenya beeku namoonni baay'een isaanii mana woonne yeroo baay'ee maal jenna keessa keenya waaqadhu waatu beekaa jenna waaqayyo waan hundumaa waan beekaa keessa keenya namuu beekaa wantoonni dubbannuun mala akka nuyi fakkaannu keessa keenya ibsa nafaan keenya baasu. Kanaaf ijoolleen keenya nuyi ilaalu waan ta'eef taajaba guddaa keessa seenna waan ta'eef ofii keenya waan hin qabne akka isaan godhaniif isaaniin dirqisuu hin dandeenyu waan ta'eef ofii keenya qabaachuu qabna. Kanaaf wanta nadha si abboome kuni garaa keessaa haa taa'u laphee keessaa kaawwadhu onnee keessiif haa taa'u isa qabdu namaaf laataa maatii keef waan qabdu laataa waan ta'eef jedhee dubbata waan ta'eef. Ijoolleen keenya akka isaan seera waaqayyoo baran gochuudhaaf ofii keenya dursinee seera isaa garaa keenya keessaa. Kaachuu qabna ijoolleen keenya akka isaan fedha waaqayyoo yookaan jaala dubbii waaqayyoo akka isaan qabaatan gochuudhaaf ofuma keenyaa jaala dubbii waaqayyoo qabaachuu qabna ijoolleen keenya akka isaan abboommata waaqayyoo bitaman gochuudhaaf nuummaddu sinee abboommii waaqayyoo bitamuu qabna kana waanta jiru jechuudhaan saayinsii kan barbaadu kun akkaataa kanaan itti ijoollee keenya fakkeenyummaa gaariidhaa isaanii guddifna jechuudhaan kanaaf abboommiin kunnan kan inni agarsiisu. Maatiin nama waaqayyoo ta'an akkaataa walitti dhufeenya isaanii fi kabaja waaqayyoof kennan akka maatiitti biyya lafaatti agarsiisu jedha. Maatiin jireenyi nuyi jiraannu abboommiin kunnan keessaa agarsiisan abboommiin kunnan kuni kan inni agarsiisu maatiin nama waaqayyoo ta'e maatiin waaqayyoon jaalladhu tokko akkaataa walitti dhufeenya isaaniitiin kabaja waaqayyoof akkaataa isaan kennaniin biyyi lafaa. Waaqayyoon dhufna waaqayyoo arguu danda'a jedhaan kanaaf jennee irratti deebine maatii ofii jaallachuun maatii ofiis akka sira waaqaatti akka isaan jiraatan gochuun inni wangeela bu'uun barbaanna waan ta'eef barumsa keenya kutaa tokkoffaa keetti kan bareeda gochuun nuun irraan jiraatu otoo maatii ofii hin jaallatin waaqayyoo fudhachuun inni waan ta'eef seeraa. Bawwa qonnaa 21 jaarratti abboommiin kunnan kan inni agarsiisu walitti dhufeenya maatiin nama waaqayyoo ta'anii biyya lafaa kanaa keessatti ulfina waaqayyoo kan isaan agarsiisan akka ta'e dubbicha jabeessaa jechuudhaan maatii kee kabajuu macaafa afuraa irraa kan fudhatame kun maatii kee kabajuu haadha manaa ofii yookiin abbaa manaa ofii amanu. Isaaf amanamaa ta'u ishiif amanamaa ta'u ijoolleen keenya akka isaan waaqayyoon kabajan barsiisuun biyya lafaa warra nu ilaalanii fi lallabbii wangeelaa isa guddaadha jedhama.
wal kabajuda wal jallachuda julekin bursuda kalakan bramo amana mawali ftawuda ayati mana abba mana fana ma tawqabdi abba mana ara masak wana ma tawqaba kuni allabi biala fafnu danuda kayelfoni pura kuni kakuduma mufake setti dange kana femiti enyuman jordan style Sebab bapa kena kuasa sekali kerjati isni seni moti ti seni kulota kamu forma nak kanjut suni, aci kiri terawat ikan apa binti, aci cun sudah gerak kuala tinca utol, isni kamu forma kamu kulota seni lupa tak jadi wah ke yokai cudan, amma mo berakinya jis ke kuala kiri mo calum menjadi jis cudan, amma sera kena double si ke kuala kerjati tokofa petros bapa kena lama nak kuasa sekali kasih mekolamati. Sabasa aling kan kenne wal daka kwara kan mati breaking kisajrata ni kan kenne me kulkuluma kenya na madata o kenya fomu kenya kan tinguda eseni komo fomu la kanje su nu komo fomu la martin wake yo martin kristana martin goftara fura waka rura kan turu akajole wake yo tkenu fulalu wake nu isno fuatira nun wake yo nu fulatira wante akka fira mu kenya tiracho kamna Kanaga, jirenye kenya guyagu yatin kanute mati kenya kesetta gede suka abu. Abu mikunan yo kansa gede wake yo dibe wake yo wangela kana jirenye kenya guyagu yakesetta argamu da abata jennani gati inko. Wangeli jirenye kenya ujiwal makukta jirata. Malia kasumatikan dubbane hambif nimitri churan. Tokofa petos boko nalo kopsa rashanira atemitin jirenye kenya ujiwal kapsimne lalda yo jenne. Waqayyo wan kajela ojechu kesneni namota warra qalbi male walalu madan dubbatan akka isin afan qabachiftan imbarbada waqayyo akka warra birmadu waqayyo akka warra birmadu waqayyo garbota taani tijrada garu birmadu man kesen kanetin hama ojettani oksenintein namota hunduma ulfinakenna bulumma mantota jalada Wakayon sodada, moti dapat fikirna. Jadi ni kini gua gua kisah ti, biar jiranu kisah ti, akata nu itu jiranu. Walda makun ni, doba ega senangkun, anambana deba senangkun. Nama tokfa betul betul nala malu kopsi kula tur berkuni. Nama tu pun dimaaf fikirna. Nama tu pun dimaaf fikirna. Kuni, nama tu kisah ti, awasa kisah ti. Ini kamrani mo, boluma aman tua tajal ada, walda kisah ti. Ini kembaran mo, wakayon sodada, dohundo mati yu, moti dah ulfina kena, akala fatile tejenna, nuti jenil tujuranu, bayat ibagi sawan tepi, mati kesetikan, medium tan yutatan, iya dita, aci mana, abba mana aku nengir jiti, yaru rendis, iya dita, eh mucan, abba aku nengir jiti, yaru renda ata, yuhan prete medium tan yufakatan ille, opsan dapat sumba yang murti sada. Toko fa petos boko na lama na kopsa kula sagali ka semet devriti namni waake yon ya da cha mi dama sababi male isaragawu yobate ayan argata bal de sake sanif oto intan tu bal de sain qabatin yo obstane yo toko sinti bal de se mati kiesa yo kas fakatelle yo obstane kon waake bretti baye kantulu akate nutti maye chudan wali fobsun baye murtesa toko bal de Wahai kau jenius, sesuatu yang tak wantif. Malif majra, tak kau sedemikian korah. Isteri kena gugur awam tanitu. Kristus itu isteri ipati, fana saduka akabu tanif. Fakinya isteri kena rajadan. Kenaf, gugatan kini Kristus itu nufjelit kini ipati fakinya saduka akabu nuf. Di demi sejarah, ini yang muhar rabsani, demi sejarah rabsani, yang mu ipates, wahai yo isafurdi kajalah fradutti kena timale. Waras episan endorsement ni cubu jelah dunia, kaya ina fakjiranuf, ini ofisa ti cubu kenya, agni saat ini bate, fannot olbe, madawu saat ini esin payfam tani jalan. Kenaf nubun sulap ide kena gule Kristus si, ini ya Musa harapan, waun dubbanne, insyaallah serah kenaf, nusimu kena upsukam nak serah baru kam naik curan, kenaf. Toko faham itu bukan nasi lekup sah, toko kasih kan juga masih. Akas masih isin dubar tu tanah na. Orang ira kesan kan dubiwa ke yo hina mana yo tanah yuk isni wan toko atau
hindubbatini amala isin warri halota mana isani tatan agarsif tanin akka muamanitti abbota mana kesanifi abuama mana ke kasra waqat nyiratu yote enno nyiratu yette timmo isan inkanesin isaf dagawundin isaf abumomi malif amala ke garid amota wande fi dubartoni ke san abamasati motani amana garid antawu qabajeda bakke kurudan fprechu duwa da to intane ke san midajetu abamana sanati fi wanta gari san goini isam samochu randa wante fi akketi mochu randa ne yechuda matiki ne ketti qochonde ana frotanko jini ke ke satti wanta kuni dogu da qabate waqiyos dubbi kanaf akkanu gra kenye mutum mabanni isafa kabonu wanta barbaduf kana gochu qabna malifi wenyi matikenya wangilaf midagu magari ta wante fi akata kana wangela na yechuda dimu kana gone jennu waqiyo jini ke ne kra dinkite ebisa wante fi adunya kana ke satti matikenya tranne waqiyo fimo akka dubbi saetti akka deddebinu goftan nut worsa akata kana akajdanu fabbo mi furnan de yekinya jor qabsiwne matikinya tifinne akata kana mu barannu kana kesakinya kesafru kuna kana ufkaf mu kana nakinya da goftan akka dubbi saetta akka matikinya jiraachinu akajdanu nu agargaru inkaranna ya waqiyo gofta kinya wanu dumattu rekin gutum masif lananoti dubike wanu bersituf wanu fiaduf amas jalake yote kraadate drenyekin ofiketin nuin dendenyati unaqabda wante dubicha nakajranu fi qelfoma waqarra kanu latuf jalake yato akka brenneknati amma kabne jiraachu kendenyu fi inina bersituf reke manakenyati ergamudan nu abarsisu kana mongo tagla ta argaddo maqa kristos gofta kenyate amen Oh,
ye satate inna fudan siru kutu arka siti wal fulate bela erun sidare la faona gubarati mirga jira chunar ganne goftarachi kanarati ye gota tu fate e pina fanno bacumiti tu copisa sunde tanne badera maru afanno ti garuanti jalai samile fulrei il manno tati talonni tu pujalatani gasalana nilavati attemiti necine sonni siri gerrar gamne garafamu ditamuni kavalante orante kankemiti kenyavadi mukavano tvanni vamuni kolekinyaru pipati ungara gitilayamuni untu kadu arunduma nufiye satake inna budan siru kutu arka siti walfulate bela perun sidare lafaona gubarati jira chunar ganne koftarache kanarati jipaju buke sarabe namne michuru adeya Anadalun goftatul fati Waran sajalai samilera Gatin fanno inshallagamu Yesus kofat bekawasa Itti gafat lamuni nolu Yori bovne gati didasa Hatte miti inejine Somni siri garafamu ditamuni kabalante orante kankemiti kenyabadin mukavanut kwanni vamuni kore kinyaru pipati ungaradi tirayamuni utu kandu arunduma nufiye satate Nafudan siru kutu Arka siti walfulate Bela perun sidare Lafaona gubarati Mirga jira chunar ganne Goftarache kanar